نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلينقيا قالي خبجمو إن شاء الله سينا بارك الله فيكم. الرا وان بريدا نسيني فيدي آيتوتا جنة سينكن ما تدري آيتوتا جنة سينكن جاونين إن شاء الله آيتوتا قرتي يوني في أتي قراتي جنة تسينتو ربين سبحانه وتعالى جنة تسينكو خنانسي فيدي daliila yookaan ragaa wajjii siifin lafa kaaya akkasitti laaltee hordofta jechuudha. Yoo rabbi si laaffisee ni qaraata. Sheer olii godhaa inshaallah. Barnoota bareedaadha. Barnoota guddaadha. Barnoota bareedaadha. Nama gartee rabbi laaffisee fi nama rabbiin isaaf gartee waffaqe isa waffaqe. Baga nagaan dhuftan seenaa inshaallah. Sheer olii godha. Garuu sagaleen tun dhagahamtii maayikiraafoona heedfooniin haasawaa jira yoo dhagahameme na beeksisaa insha Allah. Baarakallahu fiikum. Eega gartee rabbi faarsinee rabbi irratti faaruu dhangalaasne booda Muhammad alayhi salaatu wassalaam nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu isaa aalii isaatii fi sahaboota isaatti illee baga nagayaan dhuftan. Insha Allah amantiin teenya rabbi subhaanahu wa ta'ala rabbiin qur'aana nuura gartee haada citiinsa hin qabne haada gartee nutii fi rabbi jidduu kalaama rabbii haa ta'e rabbiin sababaa nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam jecha isaa mi'aawaa ka dhageenye ka qaraanee hin quufne nu buusee jechuu. Baarakallahu fiikum. Duuba aayattoowwan kana yoonii fi ka qaraatu ta'e rabbi subhaanahu wa ta'ala jannata itti si naqaa jechuu. Rabbiin hadiisa sahihaa keessatti maatii qaba. Duniyaa tana keessatti maatii qaba. Akka tokkoon nama maatii qabutti jechuudha. Tokkoon keenya takkaa nuti maatii qabnutti namuu maatii qabutti rabbiinis maatii qaba. Maatii gartee hoggaan ja'uu ilmaanii fi jaarsa jaartii kana waan akkanaa kana otoo hin ta'in faamilii jechuudha. Maatii faamilii. Duba ergama rabbii hadiisa Anas ibn Maalik keessatti nabiyyi rabbii sallallahu alaihi wasallam inna lillaahi ahliina min annaasii ja'a. Rabbiin ilma namaatirraa maatii qabaa ahlii qaba. Ahlii qabaa jee. Duba ahliin saasan qaaluu yaa rasuulallah man hum eenyu isaan maatiin rabbii sun eenyu jennaani hum ahlul qur'aani ahlullaahi wa khaassatuhu jee. Isaan sun ummata gartee ahlii qur'aanaati warreen qur'aana hordofuu warreen qur'aana saahiba godhatu warreen qur'aana qara'u warreen qur'aana halkaniin itti dhaabbatu guyyaan itti dhaabbatu halkanii guyyaa gartee ayattoowwan qara'u isaan santu aalii rabbiitii yookaan maatii rabbiitii je'een duba nabiyyi rabbii sallallahu alaihi wasallam jechuudha. Qur'aanni kuni obboleeyyan kiyya qaqqaalii sadarkaa guddaa qaba. Qur'aanni ati qaraatu, Faatihaan ati qaraatu, Suuratul Ikhlaas, qul huwa Allahu ahadiin ati qaraatu, qul a'uudhu birabbi naasiin ati qaraatu, suuraa Baqaraan ati qaraatu, Suuratul Hajjiin ati qaraatu, suuraan ati feete qaraatu kun guyyaa qiyaamaa si dura dhaabbateeti maal siin ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaji'ul Qur'aan yawma al-qiyaamah guyyaa qiyaamaa Qur'aanii dhufeeti maal ja'a beeytaa? Yaa Rabbi ja'an xillihi yaa Rabbi gartee isa kana faayi ja'a. Abaluu kana faayi ja'a. Fayulbasu taaja alkaraama Rabbiin taaja gartee warra nugusaa waan uffatu nagarree taaja uffatan taaja gartee mataa isaanii gubbaa akkasitti uffatan sun taaja kabajaa karaamaa taaja karaamaa akkasitti Rabbiin warra Qur'aana qara'u kanaaf isaan uffisa. Eegasii yaa Rabbi zidhu yaa Rabbi dabaliif ja'a Qur'aanni jechuu. Qur'aanni ati qaraatu kun guyyaa qiyaamaa ruuhee qaba. Ruuhee gartee qaba. Ni dubbata. Akka ati dubbattu kanatti dubbata. Akka ati dubbattu kanatti dubbataa jechuu. Yaa Rabbi zidhu yaa Rabbi dabaliif ja'a duuba. Fayulbasu yani xullihi alkaraama. Amma uffata san karaamaa itti ida'aniif uffata gartee bareedaa ka ijji takkaa agartee hin beekne ka takkaa gurri dhagahee hin beekne ka takkaa qalbiin ni jiraa jettee hin beekne hin yaadne ka ati takkaa sammuu teetitti gartee waan wanni kun ni jira jettee uffata ati hin beekne ititu duuba uffata akkanaa bareedaa kana uffisanii jechuu nama Qur'aana qara'u kanaaf ida'iif karaamaa thumma yaquulu yaa Rabbi irdi anhu yaa Rabbi irraa jaaladhu ja'a Qur'aanni jechuu yaa Rabbi irraa jaaladhu eegasii فيرضى عنه ربي الرجال تابتش سنرا فيقال له اقرأ وارقى ويزاد بكل آية حسنة أجمدتو جتشو الخوري آية تون أتي قرأت الخوري الدبري الخوري جانيتي لكم إني آية قرأوني صدرقا إساء الفودا ديما توكو خنا أما اللي أما أني وان حاسوا جرو إن شاء الله ما تدري خينيا آية تون جنة سينتيستو يوخا جنة التنسينتو سنين سيهما سندر أمو صدركم القرآناتين حديث أمان تنسيهم خنا في خبروت الله سيهما مثل الذي يعني يقرأ القرآن وهو حافظ له مع السفرة الكرام البررة ومثل الذي يقرأ وهو يتعاهده وهو عليه شديد فله أجران جي الله أكبر كما جنسي فاجرات نمني قرآن قرئ نمني قرآن حفظ نمني قرآن قرئ إني سن أكا غاريت نما قرتي ترتيبا قرئ إني سن أمتا قرتي ملايكوت ربتي kaloo tahan warreen kabajaa qaban warreen karaamaa qaban isaanan galmee gartee isaanii waliin tahaa je guyyaa qiyaamaa jechuu. Inni gartee Qur'aana caccabsu ammoo ha gartee gizee qara'u itti ulfaata. Bismillaahirrahmaan itti ulfaata jechuma takka qabachuutti ulfaata. Inni kuni garuu wahuwa yatacaahad ha tottoohatu jaalala Qur'aanaatiif qabaattee odoo tottoohattu jajjabaattu abbichi kuni lahu ajraan ajrii lama qaba. Gammachuun siif haa jiraattu. Ati gartee jaalaluma Qur'aanaatiif akkaan tottoohattee jajjabaattee qaraatu ajrii lama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siif katabaa jechuudha duuba. Isa gartee itti jabaachaa itti jabaachaa itti jabaachaa qara'u jechuudha. Duuba يقال لصاحب القرآن ويا قياما نما قرآن قرأ في مال جانين بيتا اقرأ وارتق يعني ورتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلك عند آخر آية تقرأها الخري البهي صدركاخي البهي الخري أتين خني أك دنيا خي ست قرآن قرأ ترتتي صدركاخي البرجع الخري جانيتي آية آية تكجزي قرأ صدركا الخر آية تكجزي صدركا الخر آية تكجزي قرأ صدركا الخر أكسي صدركان إسا قدتشا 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 ديمتي دوبا ربي سبحانه وتعالى يقال لصاحب القرآن إذا دخل الجنة جنة نكيتي الخرج إني فيقرأ ويصعد بكل آية درجة آية هند خيستي درجان الخراج دوبا الله أكبر أجائب ربي ilmaan ni qabdaa? Ijoollee ni qabdaa? Qabaach warra qabu gammachuun siif haa jiraattu waan bareedaa waan ajaa'ibaa tokkoon si hima. Ati gartee ta ilmaan hin qabne ati gartee ha ilmoo hin qabne gaafa ilmoo argatte waan ati gootu yoo waan kana goote sadarkaa ati takkaa ni jiraa jettee hin yaadne inuma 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 hin yaadne argatta sababa ati ilmoo keetitti. Maali dhiiroo naan jetta? Maali inni subhaanallah Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hoggaanii fi gartee ilmaan nama ilmoo qabu jechuu hoggaanii fi du'ee booda maal ja'aniin beektaa? مال جاء من قرأ القرآن وتعلم يعني وتعلمه وعمل به ألبس يوم القيامة تاجا من نور. نمن قرآن قرأ اتدلق ويا قيامة تاج أوفيسا تاج أوفيسا جتشو نورات هيرا تاج نسوم قامي تاج نورات إفنني إسا إفنني إسا أكا أدوتي فكينيا فكينيا أدو روان إفنجرو في أدو لفخاين إفنني إسا أكا أدوتي إيجاسي هو Wayuksaa waalidaahu hullatayni. Dhaggeeffadhu yaa nama Qur'aana qaraatu. Haadhaa fi abbaa kee ka Qur'aana hin beekne, ka Qur'aana hin qaraane gartee sababaa ati qaraate qofaan haadhaa fi abbaa kee sun taaja uffisaniin. Wanti uffisan, faaya uffisan. Hulli gartee faaya nuuraa, faaya nuuraa sababaa ati Qur'aana qaraate qofaan haadhaa fi abbaan hullii uffitan, faaya uffisan. Ati yoo ilmoo tee barsiiste, fayaquulaani bima kusiinaa haadha, haadhaa fi abbaan maal jedhan? Yaa Rabbii, maaliin, sababa maaliin kana gartee anaa kana uffiste ja'ee gaafata. Fayuqaalu bi'akhdhi waladikum al-Qur'aan, sababaa ijoollee ilmaan keessan Qur'aana qaraasistaniif, sababaa Qur'aana ilmaan keessan gartee sababaa Qur'aana qaraasistaniif, sababaa ilmaan keessan Qur'aana haffazaniif, sababaa ilmaan keessan Qur'aana qara'anii fi isiniin kun uffifamtanii ja'aniin. Isiniin kun uffifamtanii ja'aniin. Yaa nama ilmoo qabu, yaa nama gartee ilmoo arkachuu deemu, ilmaan keessan Qur'aana qaraasisa. Ilmaan keessan Qur'aana qaraasisa. Yoo gammachuu duniyaatii fi gammachuu aakhiraallee ha barbaaddu ta'e, ilmoo tee Qur'aana qaraasise. Itti tottoohadhu. Ilmoo tee ati Qur'aana qaraasisuun Rabbiin sadarkaa si ol fuudheeti, Rabbiin fuudhee nuurarraa faaya nuuraa si uffisa. Taaja si uffisa. Taaja gartee si uffisaa jechuudha. Ikhwaani fillah. Rabbiin taaja si uffisa. Rabbiin taaja si uffisaa jechuudha. Yaa nama gartee ilmoo qabu, gammachuun siifaa jiratu, ilmoo teetii tottoohadhu. Takka kana qabadhu, waan gartee jannata si naqarraahi. Waan jannata si naqarraahi namni suuraa 7, suuraa gartee torban duraa jechuu, Baqaraarraa suuraa torban duraa, sab'u xuwaal jedhaniin, Baqaraarraa eegalee suuraa gartee itti aanu namni torban haffaze inni caalima, ulamaa'idha. Inni ulamaa'i. Eessarraa fidde naan jetta. Bakkaan irraa fide hadiisa sahiha gartee Imaamu Ahmed gabaasee Musnad isaa keessatti, Sheekh Muhammad Nasiruddin Albaanii silsilaa sahihaa keessatti gabaasee. Maal jee? Man akhadha sab'a al-uwal min al, yani min al-Qur'an fahuwa habrun. Namni yani torban suuraa Baqaraarraa, torban suuraa Baqaraa, Ali Imraan, suuratu Nisaa akkasitti qara'ee, torban duraa qara'ee, inni caalimaa, ulamaa'iidha. Inni ulamaa'iidha. Namni suuraa torban Baqaraarraa ilaa hanqa torban suuraa wal jala aanu namni qara'ee inni ulamaa'iidha. Qur'aanni asiyaamu, Qur'aanni asiyaamu wal Qur'aanu yashfa'aani lil abdi yawma al-qiyaamah, yaquulu sa'al ay rabbi man'atuhu at-ta'am. Qur'aanni dhufeetii guyyaa qiyaamaa, yaa Rabbi, yaa Rabbi, gartee abaluu kana bar halkaniif guyyaan anaan dhaabbata sooma, soomanni ati soomantu kunis, yaa Rabbi, inni kuni gartee dheebotee anaa, dheebotee anaaf beelawee anaa kana soomanuu ture je'eeti magantaa sii dhaabbatan, magantaa sii dhaabbatanii jechuudha. Kuni sadarkaa guddaarraayi. Ayata jannata sineetu ammatti seenna jechuudha. Ayanni jannatatti seentu ta duraa Ayatul Kursii. Ayatul Kursii. Dhaggeeffadhu yaa nama Rabbiin sammuu kenneef. Ayatul Kursiyyiin ati qaraatu jannata sineeti. Akkamitti naan jetta. Hadiisa Ubay ibn Ka'ab keessatti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallama yaa Abal Mundir je'een. Yaa Abal Mundir, Ubay ibn Ka'ab maqaan isaa Abal Mundir ja'aniini, maqaan qoosaa jechuudha. Abbaa Munzir jechuudha. Yaa Abal Mundir, yaa Abbaa Mundir je'een. Ayyu ayatin min kitaabillaahi ma'aka a'zam? Si wajji gartee ayata kamiitu kitaaba Rabbii keessa, Qur'aana Rabbii keessa ayata irra guddaan, ayata irra guddaan ayata kamtu si bira jiraa je'een. Faqaala qultu Allah wa rasuluhu. Ni beeka ammoo adabaaf jecha Allah wa rasuluhu a'lam. Rabbii fi rasuulaa beeka jee. Waggaa kana duuba yaa Abal Munzir, atadri ayyu ayatin min kitaabillaahi ma'aka? Irra deebi'ee gaafateen. Yaa Abbaa Munzir, ayata kamiitutu si wajji ayanni guddaa irra guddaan ayataa si wajji ayata kamtu jira jee gaafannaani, qaala qultu Allahu laa ilaaha, Allahu laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyuum. Ayatul Kursiyyi qare. Qaala fadaraba fi sadrihi, qoma isaa keessatti ergamaan Rabbii dhaweeti, gammachuu keessa laal akkasi dhaweeti, wallaahi liyuhaannika al-ilma Abal Munzir, yaa Abbaa Munzir, ilmiin si haa gammachiistu, wallaahi ilmiin si haa gammachiistu jeen. Allahu akbar. Yaa Abbaa Munzir, ilmiin si haa gammachiistu, ilmiin si haa gammachiistu jeen. Irra guddoon ayata Ayatul Kursiyyiidha. Irra guddaan ayataa Qur'aana keessaa jechuudha duuba. حديث صحيح قيستي، حديث حسن قرتي، حسن لغيره، صحيح قرتي، الترغيب والترهيب للشيخ محمد ناصر الدين الألباني قيستي أجائب. dhaggeeffadhu. لكل شيء سنام. Waa cufaaf, hojii cufaaf xarafa dalluu jira jechuun gaala ni beektanii, dalluun gaalaa gubbaarra jira moo akkam? Waa hundaaf xarafa, hundaaf waa cufaaf waan honga gahee jira, waan gararree taa'u, waan gartee dalluu jira. Wa inna sanaamil qur'aan, dalluun qur'aanaa suuratul baqaraa, suuratul baqaraa fi isii keessatti je wafiiha aayatun hiya sayyidatu ayyil qur'aan je, ayyil qur'aan isii keessatti gooftaa aayata hundaatu jira. Ayatul kursii tana keessa, qur'aana keessa jeelaal waa hundaaf fiinxaatu jira, waan honga gahee jira. Gartee qur'aanni fiinxi qur'aanaa yookaa gararreen irra caalaan qur'aana keessaa suuratul baqaraadha. Suuraa baqaraa kana keessatti illee je aayata gartee gooftaa qur'aanaati jira. Isiin sun wantidha jechuudha. Ayatul kursii gooftaa qur'aanaa, gooftaa qur'aanaa jeen. Ayatul kursiyyiin namni isii qara'ee sheexaan irraa ni tiffama. Ayatul kursii namni qara'ee halkanuu jechuudha, sheexaan irraa ni tiffama jechuudha. Hadiisa Abi Hureeraan ni beeytan. Abi Hureeraan Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam waardiyyaa godhe, zabanyaa ni beeytanii, waardiyyaa godhe. Maal irratti? Beeytal maal jedhanii, mana horii islaamaa itti walitti qabamu. Akka Bukaaraa jechuudha. Bukaara gartee midhaan keessa jiru. Sani odoon fi eegu jiruuti intaloon takka dhufte jechuudha. Faja'ala namni tokko dhufe. Duuba wanti zakaataati. Ramadaanaaf walitti qabaniiti, zakaata walitti qabanii mana horii islaamaa beetalmaal keessatti walitti qaban. Sani sheexaanii dhufe jechuudha. Sheexaanii maal fakkaatee dhufe? Ilma namaa fakkaatee dhufeeti. San booda fuudhee nyaata kana bukaara keessaa hammaaruu seene. Hoggaanii fi hammaaruu Abi Hureeraan qabe jechuudha. Sheexaanni hatuu ture. Sani Abi Hureeraan gidanii fi qabee maal je'een? Wallaahi la arfa'annaka ilaa rasuulillah, gama ergamaa rabbiitiin si geessa, rasuula birattiin si geessa je'ee hoggaanii fi qabeen. Abi Hureeraan hoggaanii fi sheexaana qabe. Sheexaanni maal je'e duuba? Sheexaana ta'uu isaan beeku beeki Abi Hureeraan. Qaala inni muhtaajun wa alayya ciyaalun waliya haajatun shadiidatun, yaaboo ani ilmoon qabaati, ijoolleen ijoollee xixiqqishoon qabaati, yaaboo ani haajameetiin jiraati, yaaboo anaa kana lakkisii je'een. Sani Abi Hureeraan garaa laafeeti gadhiise, fakhalleeytu anhu, gadhiise jechuu, ka'ee deeme. Guyya lammadaatis dhufeeti ammaasiis hatu seene, ammaasis ni qabe. Guyya sadaffaa qabe. Amma guyyaa afuraffaa wallaa dhufee rasuula rabbiitiif himaa beeki. Guyyaa sadeenuu rasuula rabbii beekee jira, garuu sitti deebi'uu ta'a jeen, sitti deebi'uu ta'a jeen. Guyyaa sadeenuu akkuma inni jee deebisan booda ergamaa rabbii biratti hin geessa jee qabe jechuu. Sanii san dura garuu rasuula rabbii ni gaafate, yaa Abaa Hureeraa, booji'amaan kee sun akkam tahee jennaani, qaala qultu yaa rasuulallah shakkaa haja bar inni nooti ijoolleen qaba, ilmaaniin qaba je'eeti, farahimtuhu rahima, garaa laafeetiin bar gadhiiseeni jee. Waggaa kana duuba amaa innahu qad kadhabaka wa sayacuud, wallaahi deebi'uuf ta'a je'een rasuuli rabbi sallallahu alaihi wasallam. Ammaasis itti deebi'e, ammaasis itti deebi'e. Waggaa sadaffaa yaa Abaa Hureeraa, ergamaa rabbiis numa gaafata. San booda guyyi gizee sadaffaa wallaahi fuudheetiin ergamaa bira si geessa jennaani, lakkii nan geessiin jeen. Maal jeen duuba? Qaala dacni ucallimaka kalimaatiin, jecha takkaan si barsiisaa jeen. Shayxaanaa himaa fi beek shayxaanni Abii Hureeraan jechaan si barsiisa jeen. Jecha kana yooni fi qaraate yanfacuka Allahu bihaa. Qulta maa huwa ala yani qultu maa huwa jeen, maali jeen. Qaala idaa awayta ilaa firaashika, waggaanii fi gara firaasha keetii achi deemte, waggaa rafuu deemtu jechuudha, ayatul kursii qara'ii jeen. Shayxaana ja'an Allahu laa ilaaha illaa huwa alhayyul qayyuum qara'ii hattaa taqtima al-aaya, hamma ayata fixxuutti. فإنك يوني فيها قرأت تهجئين لن يزال عليك من الله حافظ ولا يقربنك شيطان حتى تصبح جين، هم بري فتتي شيطان شتين دياتو بيق جين. أه؟ هم بري فتتي شيطان شتين دياتو جين. شيطاناتو أبي هريرة برسيسو تري. San booda rasuula rabbii gaafate, booji'amaan keessan waan namticha gartee kalee qabte san akkam ta'e jennaan, bar yaa ergamaa rabbii, bar inni annahu yu'allimuni bar jechootan takka ana barsiise. Maal naan jee? Akkana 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 naan jee, ayatul kursii yoo qaraate shayxaanni sittiin dhiyaatu naan jee. Akkasii ergamaa rabbii maal jeen? Amaa innahu qad sadaqaka wa huwa kadhub, inni kijibaadha, asliin isaa kijibaa, shayxaanni garuu dhugaa dubbate jeen. Laal, shayxaanni waan Abii Hureeraa barsiise ergamaan Rabbii shayxaanaaf ragaa baheef. Akkam jechuudhaan jechi inni dubbate san dhugaasaati. Garuu inni asliin isaa kijiba. Jechi inni dubbate, Qur'aanni inni dubbate sun dhugaadha. Ayatul Kursiyyi namni qara'ee shayxaanni ittiin dhiyaatu. Qabadhu tana. Man qara'a Ayatul Kursii fi ammallee fi duburi kulli salaatiin maktuubatiin lam yamna'ahu min dukhulil janna illa an yamut. Allahu akbar. Namni salaata duuba, salaata cufa, salaata waajibaa hunda duuba qaraatee Ayatul Kursiyyi qaraatee guyyaa san salaata san booda yoo duute jannata seentu malee hin taane. Jannata seenta. Khalaas. Atummaan Ayatul Kursiyyi salaata hunda duuba Ayatul Kursiyyi kana qaree. Ayatul Kursiyyi qaraatee yoo halkan san duutu ta'e jannata seente. Yoo guyyaa san ka duutu ta'e jannata seente. Wanni jannata seenaa dhoorkaa hin jiru yoonii fi du'a taate malee. Yoonii fi abbichi san salaata hunda duuba jechuudha. Ayatul Kursiyyiin sababaa itti jannata itti seenanii jechuudha laal. Sababaa itti ayata gartee jannata si naqu keessaa إن الله كتب كتابا قبل أن يخلق السماوات والأرض ب2000 عام أنزل منه آيتين ختم بهما سورة البقرة ولا يقرأها في دار 3 ليال فيقربهما شيطان. ربي دتشي في سميتا أدوهن أومين درة عمتكم لما ب2000 عام عمتكم لما أجفر يا نما سموك أبو دتشي في سميتا أدوهن أومين درة عمتكم لما درة أنزل منه آيتين ختبه كتب كتابة كتب يجتشو كتابة إن الله كتب كتابا قبل أن يخلق السماوات والأرض ب2000 عام جئتي كتابة إني كتب خيستي خواتيم ما يي سورة بقرة آمن الرسول نمنك أرئ آمن الرسول نمنك أرئ ولا يقرأني في دار نمني آمن الرسول منتكو خيسك أرئ قياسة دي شيطاني تندياتو قياسة دي شيطاني ستين دياتو قياسة دي شيطاني ستين دياتو mana kee keessatti hin seenu, ijoollee ta'e hin jeequ, bultii ta'e hin jeequ, jaarsa kees hin jeequ, jaarsa kees hin jeequ, manuma kee keessatti qaree. Guyyaa sadii hin seenuu jechuudha. Namni ayat eenyu suuraa Baqaraa Aamana Rasuulu maayyii jechuudha. Ayatuma lama isiin ayatuma lama namni Aamana Rasuuluu qara'ee الآيتان من آخر سورة البقرة نمني آية ماجي سورة بقرة نمني قرأه كفتاه إسافني جيسيف وسو هل كان صلاته باتي بكا هل كان إنسان اللي بكا بوتيف جتشورة دوبا بكا بوتيف قافتك رسول ربي صلى الله عليه وسلم أصوني في تاو جروتي مال جئ وانتي دقي سجلي سمي هلا بلبل سمي تبنمي بلبلي سمي بنمنان مال جئ هذا باب من السماء هلا بلبل سمي بنميجي قران أجيه بيخ فتح اليوم الران تنا بنمي لم يفتح قط تكا إيجد ربي ندتشي في سمي تنا أومي بلبل سر ربي بنيم بيخ ونو الران تنا بنميجي إلا اليوم الر الر إلى الر بنميجي دوبا فنزل منه ملك ملائكته كوجبو إيتي مالجي هذا ملك ملائكة خوني خوني ملائكة فقال يعني هذا ملك نزل إلى الأرض جمد تشيب ملائكة خوني لم ينزل قط إلا اليوم تكا ملائكة سانيس حاجات تكا في الليب وإمبيخ وملائكان والتريسيتي بيخا بيتها سعادي دمي أفر ملائكان دتشي في سمي جدو والتريسيت دوبا تخوني تكا جبو إمبيخو يرو سانيس سنبود اللي جبو إمبيخو سندور اللي جبو إمبيخو دوبا لم يزل قط إلا اليوم تكا جبو إمبيخو فسلم سلامتا سلامتيتي وقال أبشر جمدي جئين يا محمد بنورين أوتيتهما لم يؤتهما نبي قبلك نورا قرتي لمان جمدي جمدشون سيف حاجراتو ختكا أنبيان تكلينو سيدورا خنمين بيني تكا ربين أنبيو تشوفها في جتشو خنهن خنين أتيف ربين سي خني جمدي جئين مالي في مالي نور نوري لمان سن فاتحة الكتاب سورة قرتي فاتحة الكتاب تنا سورة فاتحة فاتحة نتكرن كويتي يروك يروك ولا ترى بس صلاة خيني خيس قران فاتحة في وخواتيم سورة البقرة ما آمن الرسول لم دوب آمن الرسول في فاتحتنا تكا سمين ملائكة تكا جبوي بينيتو جبوي إيه جمتشو جمتشي سجمتشون سيف حاجراتو يا محمد جين دوب مالجي رسول ربي لم تقرأ بحرف منهما إلا يعني أعطيته يون حرفي تكلي إسي ترى روان كران ربي سيخنو مالجين Rabbiin si kannu malee. Tunis waan jannata si naqarraayi. Ayata biroo suuraa tabaarakaati. Akkuma kaleessa haasofne sanitti namni suuraa tabaarakaa qara'ee laal inna suuratun fil qur'aani 30 aaya. شفعت لرجل حتى غفر له وهي تبارك الذي بيده الملك. قرآن kana keessatti ayata 30 jiraa jee. Isiin sun gartee gabrichaaf atiif jechuu hoggayyuu halkan hunda yoon fi qaraatee yoo kaduutu ta'e rabbiin jannata si naqa. Magantaa si dhaabbata. Isiin sun magantaa rabbiin hamma araaramuufitti magantaa dhaabbatteefi jee. Isiin sun tabaaraka alladhii biyadihi almulku san ilaal. Tabaarakaa suuraa tabaarakaa namni qare magantaa si dhaabbatti. Hamma ati jannata seentutti si jalaa hin haftu. Si jalaa hin haftu jechuu. Tanaas qabadhu. Si galee. Duuba yu'taa rajulu fi qabrihi gurbaa gartee hadiisa sayyaa keessa maal jee rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam gurbaadhaanii dhufan qabrii isaa keessatti. Qabrii isaa keessa dhufaniiti fatu'taa yani يعني فتؤتى رجلاه فتقول رجلاه ليس لكم علي على يعني علي ما قبلي سبيل كان يقرأ كان يقوم يقرأ بي سورة الملك. gama gartee miilaatiin hoggaanii fi dhufan miilli ni jetti. Yaaboo abbichi kun gartee suuratul mulk anaan qara'uu tureeti. Suuraa tabaarakaa kanaan anaan dhaabbachuu ture. Gama kiyya kana dhufuu hin dandeessan gama kiyyaan. Ammallee thumma yu'taa yani min qibali sadrihi gama qoma isaatiin dhufan lakkii jetti qomninis. Inni kun gartee suuratul mulk tabaarakaan anaan qara'ee anaan dhaabbachuu ture. Gama kiyya kanaan dhufuu hin dandeessan. Achi deemanii ammaasis gara gartee miilaa gama gartee harkaatiin itti dhufan lakkii gama kiyyaan dhufuu hin dandeessan. Inni kun gartee ana qabachuu ture. Ana qara'uu ture suuratul mulkiin. Akkasitti fahiyya almaanica suuraan baqaraatuun gartee tan qabrii keessatti azaaba qabrii nama dhoorkitu je tamna'u min cadaabi alqabr wahiya fi tawraat. Isiin tun tawraat keessa jirti. Ammallee isiin tuni gartee waman qara'ahaa fi lleelati faqad akthar waa axyaba. Namni isii qara'e way waa tole way waa hojii gaarii heddummeesse way waa hojii gaarii baay'ifatee jee duuba. Alif laam miim rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam laa yanaamu hin rafu hirriiba rafaan turre. ألف لام ميم تنزيل في تبارك الذي بيده الملك قرأ ملئ تكا هرف هرف إرجم ربي صلى الله عليه وسلم آية خنا قرأ ملئ جتشو. وان جنة سيناك آخر توكو سورة الإخلاص قل هو الله أحد. قل هو الله أحد جنة وان سيناك الراي آية قرتي سيناك الراي. أيعجز إرجم ربي صلى الله عليه وسلم مال جي أيعجز أحدكم أن يقرأ في ليلة ثلث القرآن تكون خسن سيلة جين tokkoon keessan guyyatti qur'aana kana bakka sadiitti fuutee harka takka sadaffaa jechuu qur'aana kana bakka sadiitti fuuteeti bakka sadiitti adda baasta. Harka tokko sadaffaa sila namni qara'uu ni dadhabaahii je. Sila namni qara'uu ni dadhabaahii je. Qaala wa kayfa yaqra'u thuluth al-Qur'aan guyyatti akkamitti harka tokko sadaffaa namni tokko qur'aana qara'uu dandeenya yaa Rasuulallah jedhanii ni gaafatan sahaabonni jechuu. Sani Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jee qul huwa Allahu ahadii je. قل هو الله أحد خني يعدل ثلث القرآن. حركتك كسدفها بك بوا سوابا قرتي أتي أقرتو قرآن في طوف يو يروس دي قراته قرآن جتشو أكنما قرآن في تأتي سواب ربي سي خطب قل والله أحد مقفة جتشو. دوبه النبي ربي صلى الله عليه وسلم مال جي نمني قل يا أيها الكافرون قل يا أيها الكافرون قرئ حركة أفر حركة أفر تكفى قرآن كان بك أفر فوته 1/4 jechuudha. Qur'aana kana fuutee bakka afurii fuutee harka tokko jechuudha. Qul yaa ayyuhal kaafiruuniin sawaabni isaa. Qul huwallahu ahadiin ammoo harka tokko sadaffaadha. Eegalee suuratul ikhlaas jechuudha. Duuba suuratul ikhlaas qul huwallahu ahadiin kuni ergama rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jee anna nabi sallallahu alaihi wasallam sami'a rajulan yaqra'u namtichaatu qur'aana qara'uu ture qul huwallahu ahad qara'uu ture. سني قال وجبت جاء رسول ربي وجبت جاء. قلت وما وجبت مالت وجبت جنان جنة جين. الله أكبر الله أكبر جنة جين جنة إساف وجبت جين. قل هو الله أحد. دوبا قربان قافقان وفيتي إن رجلا قال يا رسول الله إني أحب هذه السورة جين يا إركما ربي بر سوراتنا نين جالت جين قرآن قرتي سورة الإخلاص قل هو الله أحد خنانين جالت جناني. دوبا قال إن حبك إياها أدخلك الجنة جين جالل أتي قرتي إسي جالت تسنتو جنة سيناك إي جين. آية خمي إر دس جي خرج مدو جرا تك تك آية هم داهرة خيدو قروا أمن من قري الرحمن فقرا الرحمن فاق جالت يدو جرا أما القرآن ما خنا خيسة خ فيفرت يعني خجرتي أتي إتي مرك أنتو آية سورة مرك أنتو جرا قرينا ما تبارك Suuraa tabaarakaa tan hedduu jaalata. Gariin namaatis suuraa Yaasiin. Yaasiin akkaan keessattuu biyya teenya keessatti suuraa tabaarakaatii fi suuraa Yaasiin waa hunda keessatti qara'ama. Waa hunda keessatti qara'ama. Atoo suuraa tam akkaan jaalattu, akkaan suuraa gartee qul huwallahu ahad immoo, suuraa tabaarakaatii immoo, Yaasiin immoo, Arrahmaan fa'a, amma namni gartee waa'ee jannataa, dubartii jannataatii fi aruuza jannataa barbaadu baruu fedhu Arrahmaan haa qara'u. Arrahmaan namni gartee jannata, dubartii jannataa keessattuu dardarrii waa'ee dubartii tana gizeen fi dhaga'u ni mirqaana. Duuba jannata keessatti waan jiru yoo akkaan baruu feete Arrahmaan faa qare. Akka gaariitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa ibsa jechuu hurul aynii tanarraa. Duuba jaalala ati Qur'aanaa, jaalala qul huwallahu ahadii qabdu santu ati kana gartee jannata si naqee jeen. Duuba atoo qul huwallahu ahadii tana ni jaalattaa? Yoo ka jaalattu ta'e atis Rabbiin jannata si naquun malaa jechuudha. Waan jannata nama naqarraa jechuudha duuba. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam gurbaan hadiisa Aayishaa keessatti ergamaan Rabbii qeeroo takka erge. Qeeroo waraanaa takka ergeeti gurbaan isaanirraa ka imaamaa jechuudha, salaata isaa keessatti qaree qara'eeti san booda qul huwallahu ahadii itti ida'ee fixu malee qara'u malee hin taane. Hoggayyuu qaraatii suuraa takka qara'eeti san booda qul huwallahu ahadii itti ida'a. Hoggaanii fi qeeroo sanirraa, waraana sanirraa gad deebi'an, falammaa raja'uu dhakaruu dhaalika, yaani ergama Rabbiitiif himaniif. Sanii ergama Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jee? Saluuhu li ayyi shay'in yasna'u dhaalika, maaliif waan san gaafatamee gaafadhaa jeen. Deemaatii gaafadhaa, maaliif hoggayyoo suuraa takka qara'ee qul huwallahu ahadiitti aansa, suuraa takka qara'ee qul huwallahu ahadiitti aansa, maaliif akkana godhee, deemaa gaafadhaa jennaani dhaqanii gaafatan. Hoggaanii fi gaafatan maal jee gurbaan? Li'annahaa sifatu rahmaani, isiin tunis gartii sifaa gartii Rabbiiti, sifaa rahmaani si galee, wa anaa uhibbu an aqra'ahaa bihaa, ani gartee saniif qara'uu fedha, jaaladha jeen. Sifaa Rabbii tana himti, sifaa Rabbii kana, qul huwa Allahu ahadiin tuni sifaa Rabbii himti jennaani ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akhbiruuhu anna Allah yuhibbuhu. Allahu akbar. Himaaf je'een inni Rabbiin isa gartee akka jaalatu, sifaa Rabbii kana akkaan jaalata, Rabbiin akka jaalatu isaaf himaa je'een. Allahu akbar. حديث بريدة tokko من قرأه قل هو الله أحد حتى يختمها 10 مرات، لا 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 لا، namni qur'aana yeroo 10 qofa qul huwallahu ahad yeroo 10 qare, yeroma 10, daqiiqaa takka keessatti, lama keessatti, sadii keessa fixuu dandeessa. Namni yeroo 10 qul huwallahu ahadii qara'e, bana Allahu lahu qasran fil janna, Rabbiin qallaa fooqii jannata keessa ijaaraaf. Allahu akbar. Namni yeroo 10 qul huwallahu ahadii qara'ee Rabbiin jannata keessatti qallaa fooqii ijaaraaf. Qallaa gartee ati gartuu kana sin sahin, qallaa hoggaa jaan, fooqii hoggaa jaan, qallaa ati gartee tata duniyaa amata meeqatti ka gartee jiituu fi ka xurooytuu fi ka dhukkee fi kanan sahin, ka keessa isaa gubbaan laaltu, gubbaa isaa keessa, ka keessa isaa alarraa laaltu, alarraa keessa isaa agartu, ka akka daawwitii jechuu, ka akka keessi dahabaa fi meetaan jaarame, qallaa akkana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ijaaraaf jechuu. Namni yeroo 10 qul huwallahu ahadii qara'ee Rabbiin mana jannata keessatti